Waan nuti taane nu argee jira. Duraanis nu beekaa, ganaallee nu beeka. Nu argee jira. Waan nuti buunus agarree, agare Rabbi subhaanahu wa ta'ala. Akkaataa nuti machooynus arke. Barboo nuti bar ummata gartee miliniyeem kanarratti gartee VIP sheekotaa godhanii jalaatti shubbisaa ganamarraa eegalanii ilaa ishaayii asriin kasalaanni hin jirre wanni takka hin jirre. Ummatuma akkas turee bar maa fagoo dheeyte sa? Ka xiqqoo rabbi sodaatu deemee salaatee itti deebi'a wallee caqasa taa'ee shubbisa. Jaahilli waan takka hin salaatu salaataa hukuma hin qabu. Aksaruhum muslimiin irra guddaan. Duba kanaan rabbi irraa maal barbaadu jira? Maal barbaadu jira jara keenya? Rabbi irraa maal barbaadu jirra? Akkaataan itti rabbi irraa waa barbaadan akkana. Maa haakadhaa yuuridu ibilu yaa sa'ad. Akkasii miti saadiitu gaala gubbarra beeti gaalli gisee bishaan akkana onni godhu gaalli akkasitti fuudhee isa bishaan keessa gad darbe. Maa haakadhaa yuuridu ibilu yaa sa'ad. Yaa sa'ad akkasii biki gaalatti obaasan. Akkaataan itti gaalatti obaasan akkasii miti. Si galee akkasii miti. Jara keenya guta kallee guyyuu karumarraa baduu, guyyuu karumarraa maquu, guyyuu masmara gad lakkisuun gaarii miti. Hoggayyuu masmara gad lakkisaa ooluun gaarii miti. Rabbiin nama dallana akkasi beeki. Rabbiin subhaana wa ta'ala nama dallana. Dallansuu Rabbiin subhaana wa ta'ala Sahaabaa ergamaa Rabbii fagoon dhaqin. Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu alayhi odoo keessa jiruuti gaafa lola badriitii isa Uhud lola badrii na fakkaata. Gaara kanarraa gadi hin bu'inaa. Yoo nuti lafa tanatti kaafirri nu injifatees injifatamnus moohamnus moonuus gadi hin bu'inaa jee Rasuulli salawaatu Rabbi islaamu nam tokko boojuu nuu gartee fudhatu agartaniis gadi hin bu'inaa. Gaafas Khaalid bin Waliid mushrika ture. Ergamaan Rabbii salawaatu Rabbi islaam alayhi isaan kaafira dhukkee irraa kaasan. Gadi hin bu'inaa jee diniin itti kannee jira. Gizee ummata muslimaa ka gartee kaafira moo'ee boojuu fudhatu harkan maal ol hin jaan ni buuna. Aboo hin bu'inaa. Rasuula islaam hin bu'inaa nuun jee taa hin bu'inaa. Taa gattaa jedhan. Ahoo gabbuuna maal qabaa miti boojuu fudhannaati jedhanii du'a gidee isaan gabbu'an Khaalid gama duubaatiin shir je'ee nama torbaatamii maal dam godhe sahabaa jechuudha. Sahabaa maal jette hay eeysaa dubbiin tun nu dhuftee nu takkaa mo'amnee hin beeknu qul huwa min indi anfusikum jeen rabbi isin isin rasuula khilaafe salawaa islaamu alayhi naafeete arraan tana khilaafa waa meeqa godhu jira waa meeqa godhu jira shirkiin rabbiin khilaafnee rasuulaan salawaatu rabbi islaamu alayhi khilaafnee ma'a daalika nuriidu nasra san gubbaan tumsa barbaanna rabbi nurraa haa kaasu rabbi kana nurraa haa godhu rabbi maarree haa godhu boo maal taate hoo dura takka waan rabbiin siin jedhu waan rabbiin siin jedhu waan rabbiin siin jedhu godhi akka rabbiin sirraan kaafne agarta waan ati feetu akka sirran keenya agarta keemistirii fi fiiziksii dalaguudhaaf foormulaa yoo qabaanne karaan itti dalaydu hin jiru billaa aleek ummata foormulaa fi koompaasni harkaa bade maal gootan lola uhudiimi jazaakallaa akkasi maashaallah lola uhud ummata kaartaan koompaasni harkaa bade maal gootan isinumaan jenna kana isinumaan jenna abbaan fedhenillee haa jaalatu abbaan fedhenillee haa jibbu waa takka karaa isinitti himna qul huwa min indi anfusikum isin biraay maa khilaaftan rasuula salawaatu rabbi islaamu alayhi maa khilaaftan Fakkeeyfa nama shirkiidhaan Rabbiin kilaafu. Fakkeeyfa warra gartee beera siinii bira fi siinii fiigaa oolu ka shirkii fi gartee waan takka wanni hin beekne. Fakkeeyfa nama gartee lafaa ka'ee nama kana nabiyyi jedhuun akkanaan furmaata eeydaati. Egaa ajab dallansuun sanuu garaa nurraan kaane ta nuti gartee makluuqaan nabiyyi ummata gartee nabiyyii ta'uu dhiisi cinaa nabiyyii ta'uufuun dhiyaanne nabiyyi jettee san sanganaa gartee sanitti jabaadha. Toobaa sanirraa toobaa sanitti haa jabaannu, toobaa sanitti haa jabaannu, akka Rabbiin subhaana ta'ala nu dhiisu, akka Rabbiin nu rakutu. Dila ummata akkas jedhus namuu irraa usee namni gartee yaa Rabbi gartee nu bilisoomsirra kan nuti feenurra nu haa taa'utu hedduu. Namayyuu gartee kanumaa nam fedhu irraa haa taa'u, kaanis kan nam fedhu irraa haa taa'u. Oofiga oofadha akkas taanaan abbaan humnaa irraa haa taa'u jechuudha. Akkas jechuudha. Egaa namuu ta Rabbii tana dhiisee ofirraatti dhiise. Egaa namuu gartee ibaadaas dhiisee, ibaadaas dhiisee barta Rabbii numaa hukuman qaba. Aboo yoo Rabbi jee, yaa Rabbi, Rabbiin kana gaara nuu haa Rabbi gartee yoo Rabbi jee ma hin jirtu wani takka illee nu. Falyakun fulaan jechuu malee abaloo haa ta'u, maarreen haa ta'u, mixishoon haa ta'u, khalaas. Akka kilaba kubbaatti oofigaa. Ka taaktiika gartee ariifaa fudhataa jechuudha. Walaakin annaas laaladhu, hangam takka namni kun gartee waan hin taaneen busy ta'a. Hangam takka uummanni gartee fagoo maa deeyxaati. Live-uma tana irratti ilaaltu ati. Live namni nama arrabsu yoo dhufe. Live tana yoo namni nama arrabsu dhufe. Nama gartee naaxeenaa barsiisu, nama quluwallaa barsiisu. Live nama meeqaa seena? Nama meeqaa seena live? Nama nama arrabsu seenaa seenaa. Nama nama arrabsu, nama gartee waan adda addaa irraa dubbatu nama meeqaa seena? Kalaas. Sanumaan calculation fudhadhu. Sanumarraan calculation fudhadhu. Tanaaf aksaru naas, irra guddaan namaa diinirraa fagoo. Irra guddaan namaa waan Rabbiin gartee fedhurraa fagoo. Kanaafuu waan Rabbiin fedhu dalagutti hin jirtu, waan ati feetun argattu atilleen. Kalaas intaalama dhumatte dubbiin. Waan Rabbiin fedhu dalagutti hin jirtu, atillee waan feetu Rabbirraan argattu. Akka jaba gaafa gartee nuti gartee gama Rabbii deebine, waan Rabbirraa feenu yeroo takkatti yaa Rabbi harka ol fuunee jennaan arganna. Dhumatti hangasuma dubbiin. In tansurullaha yansurukum inin shartii. In tansurullaha yansurukum. Sigalee akkana jee Rabbiin dubbate. In tansurullaha yansurukum. In tansurullaha seefii fudhattee Rabbii fiiguudha. Laa, in tansurullaha yansurukum jechuun inin sharxiyyaa, yoo Rabbiif tumsitan Rabbi isinii tumsa jechuun, yoo salaata salaattan, haraam irraa yoo fagaattan, ribaa irraa yoo fagaattan, shirkii irraa yoo fagaattan, beera siinii beekurraa bira fiiguu yoo dhiiftan, rayima keessa yoo maxxanfattan, haadha abbaa keessanii tola ooltan. Seera jira. In tansurullaha yansurukum. Dhumatti hangasu. Khalaas. Fagoo maa dhayita? Akkaataan keenya sani. Tanaaf wayita kitaabni Rabbii qaraamu namni hin jiru. Wayita hadiisni Rasuulaa qaraamu namni hin jiru. Wayita waan biraa namni ni guuta. Tanarraa maa calculation fudhanne? Maa fagoo dhayita? Maa fagoo dhayita? Tanuma tanu tanaaf itti jiru tanumaami. Ta biraa tamtu jira. Tamtu jira ta duraa. Tamtu jira. Tamtu jira halaaka gartee ajaa'ibaa. Social media kanarratti irra guddaan faasiqa tahee, mujrima tahee dadhabamee jira. Guyyaarraan Facebooka garraa eegali. Feesbuuka kanarraa eegali. Hatta Paltalk Paltalkii namni mana duubaa wajji haasawee waa hedduu gartee godhuu ture. Feesbuukaan dhufe. Feesbuukni ganda laaqe. Snapchatiin dhufe. Snapchatitti jira. Halaaka guddaa TikTokiin dhufe. Bineensa badaa hamaa ka gartee namayyuu gartee saaxilu jiru ka namayyuu gartee qullaa dhaabu jiru. Ka namayyuu gartee halaaka keessa naqu jiru. Ka dubraa dardaratti gartee summii ta'e. Sigalee hashiisha dubraa dardaraati. Snapchatii fi TikTok immoo maal jettaniin? Tanaafuu jara keenya akkaataa nuti irra jiru laali achirraa calculation godhadhu. Maa cinqatta? Waan nuti jiru laalati. Akkaataa keenya laalati. Nu gaarii jira. Nu gaarii jira gartee kan nuti feenu irra nuu kaaya. Tana umaa gaa jala muri tana. Tana umaa jala muri tana umaa. Mudhumaa si cita malee wanni ati fidu takka hin jirtu. Fa'alam haadaa tana beeki. Kalaas. Humnaan abbaa humnaatiin akka taatu taata. Kanaa ala irji'u ila Allah deebi'aa gama Rabbi. Tanaaf tana barnoota amantaan beekan barnoota kaan hin qaban irra guddaan gartee irra guddaan keenya barnoota amantaa irraa hin beeknu, waan takka irraa hin beeknu, waan takka irraa hin beeknu. Barachuuf gartee hin baratu, barachuus hin fedhu, ni isin baratu baratuullee hin fedhu, taa'ullee hin fedhu. Walaakin wanni kun akka dirqama taate beek. Wanni kun akka dirqama taate beek. Waajibun aleeyka. Waajibun aleeyka. Kanaafuu jara keenya Wallahi haalli garii nama naasisaa. Ummata gartee nuti ummata gartee social miidiyaan kun injifate. Sigalee ummata social miidiyaan dhukeetti kaase nuti. Ummata social miidiyaan yeroo irraa fixe. Alaaka guddaa keessa seennee jirra. Akka malee irra jirra. Shamarran keenya akka malee irra jira. Dargaggeessi keenya akka malee irra jira. Manguddoon teenya akka malee irra jirti. Cufti keenya afaan qabrii jirra. Si galu jira? In tansurullah yansurukum. Yoo Rabbiif tumsitan Rabbiin isinii tumsa. Diin barachuu, salaata salaatuu, haraam fi halaal beekuu, zinaa dhiisuu waan cufa. Fagaadhu meerra. Mee Rabbiif tumsi akka Rabbiin siin tumsine gartaa. Rabbiif hin tumsine Rabbiin sii tumsa. In tansurullah yansurukum. Kalaas. Facebook irra oolaa waan fedhe dalagaa, YouTube irraa waan fedhe dalagaa. Prank jechaa gartee nama kana adda gartee facaasaa. Homa addaa akka dhufu jira bara homa addaa. Jaartiif bira kaayeeti jaartiidhaan gartee gurbaa san bira maal goota? Kiyyaa san maal biraa maarree goota? Subhaanallah. Innaa lillahi wa innaa ilaihi raaji'uun. Subscribe fi follower gartee barbaaduuf. Like naa godha, maaree naa godha, jinnii naa godha. Ada musiiba. Musiiba. Akkanaan kheyrii barbaannaan, akkanaan tumsa Rabbii irraa barbaannaan fagoodhaa jara keenya. Rabbi nu haa gargaaru. Nagayatti, assalaam.